Ashama harka fuunee ilmaan Oromoo addunyaa tana gubbaa jirtan hundi keessanuu jechuudha, nageenya koo bakka jirtanitti isin haa ga'u isiniin jecha. Har'aan tana koomedii ajaa'ibaa takka ta yuutuubaroota Oromootiin qophoofteen qabadhee isiniif dhufe. Yuutuubaroonni Oromoo baay'eedha. Sana keessaa nama 5 yookiin 4 isinii fideen jira jechuudha. Namni hundinuu istaayila ittiin dubbatu qaba, ittiin haasa'u qaba, akkaataa itti nama kofalchiisu adda adda qaban jechuudha namni hundinuu. Saniifuu isaan hundaa'u ni dhageeffattan, eenyu akka isin kofalchiise, eenyu akka irra isinii ta'ee dhageeffattaniiti komentii jala barreessitan, abaluu sirriin nu kofalchiise, abaluun nu ta'e jettanii, nama isin booharse akkasi komentii jala barreessitanii booharaan isiniin jaa. Yuutubaroota Oromoo nama 4 olii jechuudha yoo xiqqaate. Kanaafuu dhageeffadhaa, maal jaanii, waan ajaa'ibaati, waan koflaa qofa. Mee dhageeffadhaa, nama isinitti tole komentii godha ammaas. Hayyee, kara viidiyoo haa dabarru. Akkam, nagaya, fayyaa? Beekii show jedhaniini hordoftoota kiyyaa interview'n isinii godha, isumaraa dhageessan. Beekii, maqaa keetiimi, akkasuma iddoo dhaloota keeti, amma akka keessa jirtu gabaabsiiti makkii. Maqaan kiyya Beekaa naan jedhani. Kan inni dhaladheetti guddate Wallagga Lixaadha. Amma kan inni jiru garuu Harargee keessa jira. Harargee biyya jaalala. Ammoo biyya miti, biyya rahaa taate. As jira. Uummanni Harargee akkamas simata? Ajaa'iba. Rabbi. Uummata Harargee baay'een jaalladha. Duras baay'ee walitti dhiyeenya nan qaba. Boolee Mikeelitti. Baay'een jaalladha uummata Harargee. Hiriyoonni kiyya baay'een isaanii isaan. Yeessuu fa'aa? Ijoollee Harargee. Yeessuu fa'aa warra Harargee? Eh. Yeessuu moo? Yeessuun qabu. Yaasuu irraa dee waan namti galamsoo miti reen immoo. Waan Harargee miti wali. Hiriyoota baay'een qaba. Boolee Mikeelittis ijoollee Harargee baay'een jaalladha. Baay'ee walitti siqannaa. Asitti immoo dhufee bakka anis walakkaa isaanii jira waan ta'eef ajaa'iba. Garaa dhiiftee deemu jirta jechuudha. Rabbi. Jaalalaaniin marfamee jira. Jaalalaaniin marfame. Biyya keenya illee jiranii bara. Nu bira illee jiranii. Hin jiranii achi Wallagga Lixaa. Wallagga illee jiranii. Achitti baay'een jaalladha bakka. Waliin jiraachaa hin turre. Isaanii waliin. Innaa sitti tolan bakka. Wanni hin jiru, cinqiin hin jiru beekta. Cinqii ofirraa dhiisii haa gaa. Mee istaayila warra Harargee, mallattoo warri namni Harargee tokko ittiin beekamu kana ittiin beektu jechuudha. Gizeen inni dubbatu inni kun Harargee jettee kan ati itti murteessitu maali, maal jedha? Amma fakkeenyaaf Obsaa yoo wajjin taphannu, Obsaan yoo al takka takka hin qamaatu beekta. Yoo qamaatu, yoo haasaa nan caqacaqa beekta, nan haasaa. Awwa, nu dhiisi gaa, ofirraa qabuu jira, nu caqacaqin gaa. Awwa, nu hin jeeqin qabu. Istaayila warra Harargee awwa nu dhiisi gaa kaanii sirraa mirkaannaa jaan. Mirqaan irratti hin qutin maal jedhan. Kanaafuu Harargee ta'u akkasi beekte jechuudha. Harargee baay'ee jaalladha. Kan daawwatu jirtuun Lolorootuub yookiin Hamzaa akka daawwatu jirtan, mee hordoftoota fayyaa fi akkasuma hordoftoota Lolloo Ooroo yookiin Hamzaa kee maal jettaan? Subscribe godhaa jennu. Subscribe godhaa fi wal jajjabeessina. Chaanaalii kana irratti fuula haaraa natti fakkaata. Baay'een keessan nan beektanii. Karaa kanaan nan beekan baay'een isaanii. Na fuula akkas kana cuubee kana nagartanii beektan natti fakkaata. Gara fuula gara babal'atu malee. Fuula kana agartanii biraan darbinaa, subscribe gochuu fi dagatinaa, like, share godhaa. Thank you. Ayyee, galatoom. Ajiraan. Ayyee. Ashama harka fuunee hordoftoota Hamzaa kaa. Harka jirtu, nagaya, fayyaa? Harka keetiin harka fuudha. Harka fuunee. Amma nama nama kana wajjin si wal barsiise jechuudha chaanaala kiyya irratti, garuu isin beektan social media gubbatti nama beekama. Kanaafuu mee eessa jirta? Eessaa dhuftee, eessa dhalattee, gabaabsitee wal jala himtee achi booda waan itti jirru itti dabala. Kursii irraan jira. Makiinaan hin dhufe. Garuu bakki jirru amma magaalaa Boroodaa Obsaa Teeknoo gaafachuu dhufe. Akkasuma kabajamtoota hordoftoota Hamzaa kee, baga jiraattan, baga jiraanne, chaanaal isaa subscribe tolchaa fi. Maqaan keenyu? Maqaan kiyya moo? Yaasin Ooroo naan jedhan. Maqaa kiyya himuu waan hin feene jecha, nama hedduun na beeka. Yoo immoo himeette, Yaasin Najjaash Adam Hassanii. Yoo maqaa YouTube beekamu kiyyaatti simi? Waa'een Ooroo jaama. Kee immoo Hamzaa kee jaama. Akkasuma subscribe tolchaa fi mucaan kun nama jabaadha. Nama biyya Arabaallee hojii turre. Hin dagatina. Hin dagatina. Akkana gisee jaa. Isinii dhumatte jechuudha. Harka kana dhiisi, nama akkana jaa. Dhiisa, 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 dhiifama maqaa hordoftoota. Nama nama jalaa qophii godhanii. Akkasii horaa bulaa deemna. Galatooma. Galatooma, amma ni nyaanna. Nyaata nyaanna. Oo maal nyaanni gabbareedu kun. Yoo. Hawaasni kana itti gootanii balleessitaniira. Olma fuudhee gurbaa. Eessatti hin deemu jiru? Ashamaa harka fuunee jirra jirtu hordoftoota Hamzaa K. Kan jirru magaalaa Baroodaa Harargeedhaan namoota jirru kana isimarraa bartanii mee gabaabsiiti maqaa keetii bakka itti dhalatee bakka jiru gabaabsi hordoftoota fayyadde. Ay maali? Hamzaa K bakkuma jirtan nageenya Keenyaa. bira jiraatu. Obboleessa Wanta maal jira iddoo? Obsaa Teeknoo laaluudhaaf Finfinnee irraa kaanee dhufne. Eh? Asumaan gartee Hamzaa K dha wal bira jira anis immoo Yaasuu bira jedhama. Asumaan nu gartee uummata keenya ijoollee keenya kaanee iddoo jira. Kanaaf obboleessa keenya kana fuula keenya kunneen gartee isarra isa biratti haasaa haarawaa. Isin biratti illee haarawaa ta'uu mala. Kanaaf haa wal jabeessinu, haa wal gargaarru waan dandeenyuun obboleessa keenya cinaa haa dhaabbannu. Isallee chaanala kalee subscribe godhaadha, jajjabeessaadha. Akkasuma gartee guddisaadha. Isin fayyada. Isin fayyada. Ashamaa harka fuunee hordoftoota Hamzaa K. Har'a kan daawwatu jirtan Hamzaa K dha. Nama ajaa'ibaa kan isin beektan tokkoon har'a Hamzaa K irra isinii fide jechuudha. Marruu Show jedhama. Maqaa isirraa bartan eessa akka jiru eessa akka dhufe gabaabsee isinitti hima. Dhageeffadha. Egaa duraan dursee hawaasa Oromootii fi warra YouTube chaanaala Oromoo daawwattan hunda naaf jiraadhaa galatoomaa isiniin hin beekne. Akkasumas maqaan kiyya YouTube chaanaal kiyya Marruu Show jedhama. An ammoo Safwaan Mahammadii. Akkasumatti gaa Hamzaa kee mee maal jetta gaa waan jettu maqaan kiyya kanaan jaa. Okay. Maaliif as dhuftee amma eessa jirta amma? Egaan biyya Harargee magaalaa Jaalalaa magaalaa Baroodaa keessattiin argama. Ammaan tana Baroodaa biyya hedduu namatti toltu. Akka magaalaallee ta'uu baatu hawaasa bareedaa qabdi, nama nama jaalatu qabdi. Kanaaf Baroodaa dhufuu kiyyaaf hedduun itti gammadeera. Dur Baroodaa gisee jaahu magaalaa xiqqoo takka agartee akkasitti liblib jettuun se'u ture. Har'a ammoo Baroodaa giseen dhufee arkee nama isii keessattuu darankoo arkee hedduun jaaladhe. Uliillee ni deebinaan jaa biyya tanatti.